الله من الشيطان الرجيم. وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع. يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. أكن بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أما بعد، يقول الله عز وجل ربك جو وأنذرهم بيادين يا محمد أوجا أتمامي وأنذرهم بيادين تكا صداتشسي يوم الآزفة قيادي هوتي مي صداتشسي قيادي هوتي إساني دينيني آزفة جتشون دهو جتشو قيا قياماتي wanni as deemu hundi dhihaatte akkuma waan dhufteeti hujaama. Tanaaf aziban yaamamte guyyaa dhihoo ta'e ka as deemu kana biyyaa diinni ni jee. Idil quluubu kani qalbiileen namaa jechu kani onneeleen namaa ladal hanaajiri kokkee jala geessu jechu ladal hanaajiri rakkachuurra rifaaturraa kokkee jala geessu jechu lubbuun achi nu dhuftee akka nama joosanii lubbuun tullaal achi nu dhuftee akka nama jooti gizeedha qalbiin kokkee jala geessu jechu kaadhimiina jechuun yaadaan guutamoo haala tahaniin kani yaadni isaan guute jechu maali zaalimiina kaafirtootaaf hin taane min hamiimin ana antin isaanii rifatun taane walaa shafiicin yuxaa'u maganta seenaan isaa ee je'amulleen hin taaneefi jechu kaafira maali zaalimiina kaafiraaf hin taane warreen kufrummaan lubbuu isaanii miidheef hin taane min hamiimin ana antin isaanii rifatun taane walaa shafiicin yuxaa'u maganta seenaan isaanii fuudhamulleen hin jiru jechu magantaan isaanii ee je'amtu hin jirtu jechu kaafira mu'minni hoo magantaan markata nabiyyootarraa ta malaayikoota ta gariin isaanii walii kadhatu ni argatanii zaalimtoonni immoo magantaan argatan jechu najjinaadha. يعلم ربي ni beeka duuba خائنة الأعين hattuu ijaa ni beeka ija milluu hattu beeka jechu ija haraam millattu jechu oggu salaattu miila jalaan taatu ogguma deemtu kana huccuu kana cufachaa soda kana millachuun taatu hattuu dhiiraatii fi hattuu dhalaatuu ni beekaa hattuun dhiiraa dhalaatu numa jijjiirti gaa aayanni kun sababni itti bu'eehu warra gartee salaata keessatti kana gad millatu sanfaa keessa bu'ee jaanii namoonni garii saffii boodaa gad deemanii saffii boodaa dhaqan saffii dhala gad aantu oguu jilba qabatanii jilba jalaan akkana jaan tana يعلم خائنة الأعين buute hattoota ijaaniin beeka warra networkiin isaanii dhalaa malee hin daleenne isiniin quba qaba jeen warra janaajjanu malee hirriibni hin dhufne warra janaajjanu malee guyyaan oolle an isiniin beeka jechu dhalaa irraa isa akkasumaa beeka galiira qofaa miti dhalaa hijaaba uffattee hijaaba jalaan suuta nama eeydu iqaama uffattee iqaama jalaan suuta eeydu siis akkasuma beeka hattoota jedhaniin amma jira hattoota ijaaniin beeka وما تخفي الصدور waan qomti namaa dhoysitees niin beeka if quba qabaadha jechu if eeggadha jechu bar dubbiin if eeggadha irraa toobadhaa waan hattanirraa adaba godhaa hattoota isiniin beeka hannatee isinirraa adaba godhaa jechu. والله يقضي بالحق rabbiin haqa murteeysa haquma dubbata dubbiin rabbii hundi takka baaxil hin qabdu 100% kitaabni dhugaa dubbatu quraana rabbii malee hin jiru kitaabni akka addunyaatti barreeffamee addunyaan fakkaayyatte kitaaba miliyoonota ga'uu jira biiroo kitaabaniitii jira akka addunyaatti kabarraawe hundi lamuunaan isaa achi dhayte hundi isaa kan hin laalamne hin jiru quraannilleen biiroo sun taa'u jira hunda duuba kitaabanii keessaa kitaabni dhibbarraa dhibbatti dhugaa fudhate rikardii addunyaa cabse quraana malee hin jiru amma saayinsiin ka qoratte amma saayinsiin qoratte amma wanni dhibbarraa haasawni dhibbarraa dhibba dhugaa haasawa quraana islaamaa kan malee hin jiru jedha hundi isaa polotika qaba jedhu hundi laaqa qaba jedha hundi kijiba of keessaa qaba jedha dubbii haqiiqaan ta'in jechuudha. والله يقضي بالحق ربي حكم مرتي سقا دبي ربي دوغا تنت ربي تي دوغا تاتا تنت بني ادم ملي دوغغره غدتي بر والله يقضي بالحق ربي حكم مرتي حق مري مرتي حق فردي غدا توحيد فردي غدا. Walladiina yad'uuna min duunihi, warri Rabbii gaditti immoo waa yaammatan kuni, walladiina yad'uuna, warri gabbaree yaammatu Rabbii gaditti, laa yaqduuna bishay'in, waa takka muranii hin murteeysanii bar jechu. Isaanii fi sanamni isaaniitu waa takkallee hin murteeysan. Walladiina yad'uuna, warri yaammatan khalqiin jechu. Ya'buduuna. Aaya walladiina yad'uuna ay ya'buduuna, warreen geebaranii gabbaran kuffaarota Makkaa, ay kuffaaru Makkaa jechuun, amma kuffaaroonni Makkaa ka mukaa, dhagaa, namaa, jinnii geebaree gabbaru kuni, min duunihii, Rabbii gaditti, wahumul asnaamu, taabota gabbaran kaayi. Walladiina yad'uuna, warri khalqiin yaammatan kun jettu, min duunihii, Rabbii gaditti, laa yaqduuna, waa takka murteeysanii, bishay'in jechu, waa takka muranii murteeysan jechu. Gaariidha. Wallaahu yaqdii bilhaqqi, Rabbiin toohida firdii godhee muree murteeyse. Walladiina yad'uuna min duunihi, walladiina yad'uuna, warreen yaammatan, ka kuffaaroonni yaammatan, min duunihi, Rabbii gaditti warri kuffaaroonni yaammatanii gabbaran kun jechu, laa yaqduuna bishay'in, waa takka muranii hin murteeysanii. Mee maal irraa gabbaran gaa jechuudha. Ee, kunoo akkanattiin shari'aa baasa, shari'aa muree murteeysa. Mee gabbaramtoonni keessan maal firdii godhanii, maal muranii murteeysanii? Waan takka harkaan qaban jechu. Tun halaali, tun haraami hin danda'an. Tun halaali, tun haraami gabbaramtoonni isaanii baasan akkaan agarre hin agarre. Kitaaba takkaa isaan fidan. Kitaabni kun Sheekhana Hussein biraa dhufe, tun halaali jaa, tun haraami jaa jedhanii dirree Sheekh Hussein irraa wanni namni fide takkaan jirti, hin jirtu. Kitaaba Baadir irraa hin jirtu, Abdulqaadir biraa hin jirtu kan danda'e. Walladiina yad'uuna, warri khalqiin yaammatu, min duunii, Rabbii gaditti, laa yaqduuna bishay'in, waa takka hin murteessan, halaali haraam harkaan qaban. Inna Allaha huwa as-samii'ul basiir, Rabbal aalamiinaan harkaadhaa dhagayaadha. Dalagaa teeysan ni arkaa, hujii teeysan, jecha keeysan ni dhagaya, galata isinii galchuu jiraata jechu. Awalam. أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم، كانوا هم أشد منهم قوة وآثارا في الأرض، فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق. أولم يسيروا، سيعني خلقين، في الأرض، dachii tana keessa maan yaane kuffaaronni Makkaa kun? Fayanzuruu, maan laalle duuba? Kayfa kaana, akkatti booda'aane, akkata tahe, caaqibatu alladhiina kaanuu min qablihim, booddeen warra isaaniin dura akkata tahe maan laalle? As dabra amma dhuftee moo? Awalam yasiiruu fil ardi, biyya keessa maan yaane khalqiin? Fayanzuruu, maan laalle? Kayfa kaana, akkatti booda'aane, caaqibatu alladhiina kaanuu min qablihim, booddeen warra isaaniin dura akkatti booda'aane maan laalle? Isin nama gadi hin eeginaa, haa anumaa dubbise. Maal isin cinqa? Maaf cinqattan? Tokko haamilee hin qabne tokkoon akkasin laalee akkas jeen. Warri isaanii hamilee qaba, inni qaraatii hamilee hin qabu. Ajaa'iba! Awalam yasiiruu fil ardi, biyya keessa yaa'anii maan laalle? Kuduraa Rabbi, dandeeytii Rabbi, jabeenya Rabbi, kayfa kaana, akkatti booda'aan hin laalani? Caaqibatu alladhiina kaanuu min qablihim, booddeen warra isaaniin dura akkatti booda'aan hin laalani? Kuffaarota isaan dura akkaan goggodhe hin laalanii? Jabeenya dandeeytiiti jedhe, qixaaxaan isaan qixaaxe. Kaanuu, tahan warri dursu, hum isaan, ashadda, jaboodha tahan, minhum, warra ammaa kanarra jajjabo tahan, quwwatan, hooggaa humnatti jajjaboo tahan, wa aathaaran fil ard, dachii jiraachisutti illee jajjaboo tahan. Dachii qotanii, khalli akaakiltii dhaabanii, kutraa muturaa dhaabanii dachii jiraachisuun warra isin caalu jee. Takkaa'u fooqii jajjaaruun warra isin caalu jee. Fa'akhadhahum Allahu, Rabbiin isaan qabe, bidunuubihim, badii balleessaa isaaniitii jecha isaan qabee fixe. Wamaa kaana lahum, isaaniif hin taane, min Allaahi, cadaaba Rabbii irraa, halaaka Rabbii irraa waa isaaniif hin taane, min waaqin, eewalaan isaan eewalu hin taaneefi deddeemanii hin laalaniihi. Isinillee yoo amanu baattan darani akkasumaan isin godhaa. Warra isin irra ciccimoo hundaan fixe hin laaltanii? Nuti faatu gocha nu godhaa hin beeytanii? Isin irra jajjaboo hoggu fixe maalayyaa nutii gadi hin laaltanii? Hin amantanii Muhammaditti jechuun jira Rabbiin yoo amanan. Dhaalika isaan fixuun Rabbii kuni bi'annahum sababa waan isaan kaanat taateefi ta'tiihim ka isaanit dhufte ka isaanit dhuftu waani taateefi rusuluhum ergoowwan isaanii bilbayyinaati toohidaa mu'jizaat. Fakafaruu duuba waani kafranii jecha. Fa'akhadhahumullahu Rabbiin isaan fixe. Innahu qawiyyun Rabbiin jabaadha. Shadiidul ciqaabi jabaa qixaaxaasiisi. Jabaa qixaaxaati. Akkasittiin mulluq isaan godhe. Isinillee yoo amanuu baattan yaa warra Makkaa naafii isinii waliif teenya ja'an kaa. Mee haa amananii jechuuf akkana olii qaqqabee sodaa dura qaqqabala. Kuffaarota ammaa kanaaf hin ta'u. Kun ka ammaati beeknu mata ka warra Makkaa jennaan bar ka ammaa hojuma jiran. Haadhoon kuffaara ammaa eenyu? Haadhoon kuffaara zamana kanaa eenyu? Warra Makkaa sun. Hogguu isaaniin akkas jee ka ammaa hundi jala seenan. Malee ka ammaa keessaa hambifneetii miti. Isin warri ammaa kun jechuma zamana kana warri zamana Muhammad kun hundi tokkuma kuffaaruma Makkaa kana wajji deema. Haaya walaqad arsalnaa Muusaa dhugatti Muusaa ni ergine bi'aayaatinaa milikeetoowwan keenyaa ni ergine milikeetoowwan saylanii ni ergine wasulxaanin mubiin hujjaa mul'ataa ta'e ni ergine hujjaan mul'ataan sunuu ulee kan ta'e jechu ulee ni ergine jechu walaqad aataynaa Muusaa kannine walaqad arsalnaa Muusaa ni ergine biaayaatinaa milikeetoowwan keenya saylanii ni ergine wasulxaanin mubiin ragaa mul'ataa ta'e ni ergine uleedha amma uleen jawwee ta'u sanii khassahaa keessaa isii qopheesse haaya guddina isiitii fi jabeenya isiitii fi maziyyaa isiitiif keessaa kophaa baase, faaruu isiitiif keessaa kophaa baase, jabeessuuf, guddisuuf keessaa kophaa baase malee isinis aayatinaa numa seenti. Aayata sun osuma seentuuti wa sulxaanin mubiin je. Isii tanaa dura argameesi jabduu isiitiisi, jabduu milikeeta kanaatiisi irra baareessituudha, nama baareessiti. Tanaaf jecha isii keessaa qopheessee wa sulxaanin mubiin jee malee kitaabaa miti jenna. Kitaabaan itti hin dheyne, mu'jizumaan itti dhaqe. Fir'awna yoggu dhaqu kitaabaan hin dheyne, milikeeta seeylaniin dhaqe. Namni gariin ma bi aayaatinaa kana mu'jiza fassaree wa sulxaanin mubiin kitaaba fassaruu mala. Ilaa Fir'awnaa faana dhufee nu dhorka kaa. Ilaa Fir'awna yoggu jee Fir'awna kitaaba itti hin geessine inni. Eega Fir'awna halaakamee kitaaba hoo fudhate Towraa gaara dhaqeeti. Tanaaf jecha wa sulxaanin mubiininiin kuni hujjaa mul'ataa ta'e hin ergine mennaan. Hujjaan mul'ataa ta'e sun maali? Uleen jawwee ta'uu sanii jenna. Akkasii yoo qabattan sirri isin deemsisa yookaan isin hin deemsisu. Ilaa Fir'awnaa kanaa dhufee isin dhorka. Ilaa Fir'awna gara Fir'awnaa ergine. Wa Haamaana gara Haamaaniis ni ergine, milikkeetowwan kana. Wa Qaaruuna gara Qaaruunillee ni ergine, faqaaluu ni ja'an, saaxirun kadhaab ja'an. Faqaaluun kun Fir'awnaa fi Haamaanitti deebi'a. Faqaaluu jarri lameen gurguddaan kun ja'an, saaxirun ja'an, saahireedha ja'an. Saahirun, Muusaan kun falfalaadha ja'an. Saahirun, xonqaawiidha ja'an. Xonqaawii jechuun kabiira akkaan falfala beeku ni xonqaawii jedhan. Saahirun xonqaawiidha, kazzaabun kijibaadha jedhaniini bar. Walaqad arsalnaa Muusaa dhugatti Muusaa ergine bi'aayaatinaa milikeetoowwan keenya seeylanii ni ergine. Aaya wa sulxaanin mubiinin ragaa mul'ataa ta'e hujjaa mul'ataa ta'e akka uleesanii ni ergine. Ilaa Fir'awna gara Fir'awnaa fi jammaa isaatti ergine, Haamaanii Qaaruunfatti ergine. Faqaaluu jarri lameen ni ja'an, Fir'awnaa fi Haamaan ni ja'an, Saahirun kun saahireedha ja'an. Kadhaabun ammallee kijibaadha kun ni farade ja'aniinii bar. Ee sammuu tokko keessa. Fir'awnaan bulchaa biyya Misraati. Haamaan itti aanaa isaati. Qaaruun naggaadee isaanii gurguddoo, abbaa qabeenyaati. Takkaa'uu amma inni kaabinee isaaniiti. Kaabinee Fir'aawnaa ta'uudhaan Banii Israa'el bulche inni. Akka gartee Wayyaaneen gaafa duraa kaabinee nama Oromoo Oromoo irra gootu san. Akkasi Fir'aawnaan Banii Israa'el irra godhee dalagaas wajji dalagatanii naggadaas waan fedhe hiyyamaafi wal keessa naggadatanii Banii Israa'el na wajji cinqi jechuufi irra kaayyate ilaalin kaabinee isaa ture. Garuu immoo akkasuma yogguu Muusaan ergame inni jalaa dhaabbate jara jalaa karaa Muusaa gore. Garuu immoo boodarra munaafiqa ta'ee halaakamuu deema malee jechuudha. Gaarii finne dubbii isaa. Gaarii walaqad arsalnaa Muusaa ergine bi'aayaatinaa milikeetawwan seeylanii ni ergine. Wasulxaanin mubiin ragaa mul'ataa ta'e ni ergine. Ilaa Fir'aawna gara Fir'aawnaatti ergine. Haamaan itti aanaa Fir'aawnaatti ergine. Qaaruuna jechuun kaabinee Banii Israa'ilitti ergine. Faqaaluu ja'an duuba jarri lameen saaxirun Muusaan kun saahireedhaa xonqaawiidhaa ja'an. Kadhaabun jechuun kijibaadha ja'aniini. Falammaa jaa'ahumul haqqu min cindinaa hayni nu biraa hoggutti dhufe ja'a Rabbiin. Toohiinni keenya nu biraa hoggutti dhufe. Qaaluu ja'an duuba kaabinoonni Fir'awnaa kun ja'an takkaa Fir'awnaa Haamaan faa je'e. Uqtuluu ajjeesa, gata, abnaa'a alladhiina aamanuu ma'ah ilmaan warra isaa wajji amanee jala gataahii ja'an jeebo. Ilmaan warra amanee gata. Wastahyuu nisaa'ahum dhalaa isaanii khidmaaf dhiifadha. Akkana waliin ja'an. Dhalaa waan dhiira ta'e numa gatanuu ama tokkoof. Dhalaalee immoo ta dhalaan dhalatte numa dhiisan je. Wamaa kaydul kaafiriina malaa siyaasaan kaafirtootaa waan taane. Wamaa kaydul kaafiriina malaa siyaasaan kaafirtootaan taane illaa fi dalaalin ta bakka hin geenye malee hin taane jedhani. Illaa fi dalaal bilaash keessatti malee hin taane. Illaa fi dalaal ta bakka hin geenye malee hin taane. Malli isaan baasan, siyaasaan isaan tumatan bakka hin geessu, jalaa fashalti. Banii Israa'el fixuu fedhaniiti ilmaan isaanii ni ganna ja'anii gatanii fixuu dadhabanii bakka hin geenyeefi. Karoorri zaalimaa yoggayumaa bakka hin gahu. Karaa duraatiis bakka ga'uu dadhabe. Amma ilmaan gataayin kuni gaaf lama laal. Ilmaan warra Banii Israa'el gatuun kun gaaf lama, tara lama jechuudha. Taraan takka gaafa Muusaan dhalatu sun. Kuhaanaa jeen nama amata kana dhalatu keessa ha mootummaan ta'e harka isaa irra deemtuu jira jee. Waan amata kana dhalatu keessa ka aangoo tantee dhabamsiisuu jira jennaan ilmaan amata kana dhalatu waan dhiira ta'e hunda qalaa dhalaa dhiisaa jee. Gatanii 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 kun ijoollee gaa banii Israa'el gariin gaara ofirraa darbanii amma inni qalu jedhanii garii gaara darbanii haati Muusaatis ofirraa bahara darbite eeha amma dura qalu jedhanii darbanii gaa isii beeksisa Rabbiitiin Rabbiin deemsisaa ganda banii Israa'el ganda Fir'aawnaa geessee achi guddisee akka Muusa Saamirii kun faan ka gaafas ayyoon gaara darbite haati isaa hammana dura qalan jettee gaara darbite. Jibriil achi nafaqaatti fidee achi guddise. Akkasumaan deebi'ee eegas Muusatti garagalee munaafiqa ta'e. Famuusa alladhii rabaahu Jibriilu kaafiru famuusa alladhii rabaahu fir'aunu mursalu kan san. فموسى الذي رباه جبريل كافر فموسى الذي رباه فرعون مرسل خ جبريل قدس كافرته خ موسى خ نمو فرعون نام ترتران قدس خ فرعون نام بدان قدس مرسل ته ارجما ربي ته دبين وأبا برنجل أبا نما قدس الله لم قتيلشان أولو مراهي جيتشوبا. فموسى الذي رباه جبريل كافر فموسى الذي رباه فرعون مرسل موسى سامري ترترى جبريل قدسه موسى اركما ربي فرعون قدسه abbaan daa'ima nyaateef nadhii dhudha'uun afaan sin mi'eessitu yaa ilma namaa jee nama hojii isaatiif malee nama hojuma isaatiif tolcha malee abbaa tolaadhaaf ilmi hin toluu beekaa jechuu bar dubbiin. Gaarii falammaa jaa'ahumul haqqu min indinaan kun amma gaaf tokko gaafa Muusaan dhalate ijoollee galaafate. Muusaan ajjeesatti biyya ijoollee biyyaa galaafatee Muusaa Rabbiin najaa baase. Isuma jala guddisee Rabbiin isatti hin deebise jechuudha. Qaccee Rabbiin si dhaabsisee tuma deebitee si gubbii mire harkuma keetiin dhaabbattaa bara. Sumaa kunuunsee guddisa deebitee suma gubduure isa jala guddisee tuma Rabbiin isaan gube deebi'ee jechuudha. Ajaa'iba! Wayyaanee jalattis guddiseetuma Rabbiin wayyaanee jalaa baasee wayyaaneen gubaa mire kun. Tun dubbiin dalagaa Rabbiin ajaa'iba wallaahi. Jala guddiseetuma achi bartee siyaasaa hunda achi si barsiisanii si ficcisiisanii deebi'ee siin cabsa Rabbiin ta'a. Maaliif beekta? Hin beektu bara. Kana shir godhan dalagaa Rabbii. Dalagaa Rabbii. Kan keetu yoo taate akkasuma si garagalcha yoo fedhe. Kan keetis akkuma si garagalcha, nama kiyya ka ati jettuu fedhe si garagalcha, sin fonqolcha. Gaari falammaa jaa'ahumul haqqu min indinaa, tawhiidni nu biraa hoggutti dhufe, qaaluu jaan uqtuluu gata abnaa'a alladhiina aamanuu ma'ahu, ilmaan warra wajji amanee gataa jaan, wastahyuu nisaa'ahum, dhalaa isaanii immoo khidmaaf dhiifadha waliin jaan. Wamaa kaydul kaafiriina illaa fii dalaal, malaa siyaasaan kaafiraa waan taane ta bakka hin geenye malee hin taane, tan bakka hin geenye malee hin taane, khasaaraa keessan malee hin taane, bakka hin geessu. Hogguma takkaa'u bakka hin geenye, taraa duraatis bakka ga'uu dhabde. Muusaan ni bahe. Tara boodaatis bakka hin geenye, halaakaatu isaanit dhufuu deema. Waqaala Fir'awnu, Fir'awna jee duuba, dharuunii je, dharuuni na dhiisaa hoo, aqtul Muusaa, Muusaa kana niin ajjeesaa na dhiisaa, itti gad na dhiisaa. Waqaala Muusaa, Muusaan ni jee, dharuunii mee na dhiisaa, aqtul Muusaa, Muusaa kana nan ajjeesa, nan ajjeesa waan kana. Walyad'u rabbah, Rabbii isaa sun haa yaammatu na dhiisaa mee. Mee Rabbiin isaa sun irraa na dhorkuu danda'u itti na gadhiisaa waan kana hiiqaa na afeesa duraa jedhe. Inni kijibuma kana jaabar waa tokko godhuu hin danda'u. Inni akhaafu annin sodaadhe an yubaddila diinakum, aadaa heera keessan jijjiiruun sodaadhe, amantii teessan jijjiiruun sodaadhe, amantii teessan tana jijjiiruun sodaadhe. Aw an yudhira fil ardil fasaad, dachii keessatti badii mul'isuun sodaadhe, badii balleessaa biyya keessa mul'isuun sodaadhe, biyya Misraa nu harkaa laaquuf deema gurbaan kuni. Tanaafuu nan ajjeesa, tanaafuu ajjeesuun qaba, na dura hin dhaabbatinaa irraa nan dhoorkinaahi. Akkana yogguu inni jee Muusaan maal jeen? Waqaala Muusaa, duuba Muusaan ni je'e, dubbii kana yoggaaniifi dhagahee, akkana je'a qaallichi si jeesuuf qophaawe jennaan, Muusaan akkana je'e, innii cudtu birabbii wa rabbikum je'e, an Rabbii kiyyaa keessanittiin maganfadha, min kulli mutakabbirin, kullii nama iimaana irraa boonuu irraa Rabbittiin maganfadha, qixaaxa nama Rabbi iimaana irraa boonee hunda Rabbittiin irraa maganfadha, Rabbii kiyyattiin maganjaa akka inni nan miine. Innii cudtu annin maganfadha, maganfadhe, birabbii wa rabbikum, Rabbii kiyyaa fi keessanittiin maganfadhe, min kulli mutakabbirin, kullii nama iimaana irraa boonuu irraa Rabbittiin maganfadhe. Laa yu'minu biyawmil hisaab, guyyaa qiyaamaa kan dhugoomsine, guyyaa qormaataa san kan hin dhugoomsine hundarraahuu Rabbin maganiin jee, an Rabbin maganfadhe, Rabbin kiyyarraa na tiiysa, Rabbumaan na eewala jee boo. Hayyee, waqaala rajulun mu'minun min aali fir'awna, gurbaan mu'minaa tokko ni jee, aalii fir'awnaarraa kan tahe, qibxiyyaarraahi, inni Gibsiidha, inni warra Gibsiiti. Waqaala rajulun mu'minun, gurbaan mu'minaa tokko ni je'e, min aali fir'awna, Gibsiirraa kan ta'e jechuudha, yaktumu iimaanahu, iimaana isaa ka dhoyfatee jiru tokko je'e, gurbaa jabaa ajaa'ibaa. Hayyee, ataqtuluuna rajulan jeen, gurbaa warra Misra, ataqtuluuna rajulan, gurba ajjeeftanii jeen, Fir'awna dura dhaabbate. Yogguu Fir'awnaan akkas jedhu san bira jira. Ataqtuluuna rajulan, gurba ajjeeftanii gaa jeen Fir'awnumaan. An yaquula Rabbiy Allaah, Rabbiin kiyya Allaaha jechumaa jecha gurbaan kun du'aa jee ol ka'ee ture mana marii keessa. Ajaa'ibaa! Mana marii keessaa tokko tokko Rabbi namaaf kannaa bara. Ol ka'eetuma mana marii keessa, inni Gibsi warra Misraatu miseensa isaanii ture. Ataqtuluuna rajulan an yaquula Rabbiy Allaah, Rabbiin kiyya Allaaha jechumaaf ajjeeftanii gaa jee. Rabbiin kiyya Allaaha homa jee malee maal balleesse jee. Waqad jaa'akum bilbayyinaati, mu'jizaan isinit dhufe, mu'jizaa akkasitti isinin o'riise san gartanii jee, mu'jizaa hogguu inni isinit gad lakkise jawwee isaa san akkasit dhuufuu yaaftan san hunda isinif fidee bar jeeni woo. Waqad jaa'akum bilbayyinaati, Fir'awnaan ammoo xarraq xarraq jee bar guyyaa sun dhuufuu irraa yaa'e jee. Mu'jizaa addaatiin isinit dhufe gurbaan kuni, mee maal balleeyse in ijjeefne jettan jee. Wa in yaku kaadhiban, yoo kijiba taate, yoo kijibaa ta'e gurbaan kuni, facalayhi kadhibuhu, kijibni isaa isuma irratti oola, kijibni isaa isuma waa godha, waa takka isin hin dararu, kijibaan numaa hafaahu jee, namichi kijibu akkasumattuu dirratti hafuu ta'a jee. Wa in yaku saadiqan, yoo dhugaa dubbate immoo, yusibkum, isin tuqaa, hayyee, ba'du alladhii ya'idukum, gariin azaaba isinii ballamuu isin tuqaa. Yoo dhugaa dubbate gariin azaaba inni himuu kunuu isinit dhufa kaayi. Mee maal irraa hin ijjeefne jettanii? Kijiba ta'us kijibni isaa mul'ateetuu hafuu ta'a. Maal nama jarjartan jee bar. Inna Allaaha laa yahdii, Rabbiin hin qajeelchu. Man huwa kaadhibun nama kijibaa ta'e, man huwa musrifun nama wasanaa bahaa ta'e, kadhaabun kijibaa kan ta'e Rabbiin hin qajeelchu. Akkana je gurbaan mu'minaa san jechu. Gurbaan kuni akka Habiibun Najjaar suni bar. Kan akka Habiibun Najjaar sanii beeysa. Habiibun Najjaaris bar akkana jeen gaafattoota. Yaa qawmi ittabi'ul mursaliin ittabi'uu man laa yas'alukum ajran wa hum muhtaduun homa jeen inni dhufe. Ummata kana jala deemaa ummanni kun fijaa isin hin gaafanne. Ee waanuma bareedduun dhufanii ummata kana jala deema. Akkana jeen lole inni. Kunis akkana jeen la. Tokkuma gurbaa kunii fi ka magaalaa fagoo irraa ta'an dhufee deeman jiru. Ee kanuma ba. Isumaa jeenga. Ee kanuma. Kanuma gaafattoo baafadhu jeen san. Ee gurbaa nama qooqa. وقال رجل مؤمن قربان مؤمنا تكوجي آلي فرعون را خنته يكتم إيمانه إيمان سا خدويفته تاو خنته أتقتلون رجلا إسن قربا جيبتني بو أن يقول ربي الله رب كيا الله جتش ما بجتش وقد جاءكم بالبينات على توحيدان إسن الدفين من ربكم ربي خيسن الرا معجزان إسن الدفجيم ملتون دي مجيم ملكة قبجيم وإن يك كاذبا يو كجبات فعليه كذبه كجبن سائس مرت أولا وإن يك صادقا يدقا دبته يصبكم سنتك بعض الذي يعدكم غير عذاب إسني بلمو عاجل الدنيا رتي سنتك إسن قرسي سجي تقى خافون هلاك غرقين سنتلفت إن الله لا يهدي ربي ننقجلت من هو مسرف نما وسناباته كذاب كجبا خنت ربي ننقجلت يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض فمن ينصرنا من بأس الله إن جاءنا قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد. أكن جيبا يا قوم يا غسالميتو يا قوم يا غسالميتو لكم الملك اليوم الرموت ما نسنيفي ظاهرين انجبتو على تاتنين في الأرض بيا مصر خيست انجبتو على تاتنين الرمرق خيسن الرانقو سنتقبا فمن ينصرنا ينيم تمس من بأس الله عذاب رب الرا ينيم تمس إن جاءنا يعذاب ربي سنة في عذاب موسى نوديس كو ينود في هاي أن ينود را كو دندميجي غرست ما جرى قالتي قال فرعون فرعون نجي دوبا ما أريكم أواسني ملنده أواسني ملنقل إلا ما أرى وان اللبوت يا ملقود ملي ومل برا إسنين قدو وانما تيايا دنسني في زيادة أنما جل دي ما جين سنتسات مديسة وما أهديكم أواسنين كجلتو إلا سبيل الرشاد خرا كجلو ملي سنين كجلتو خرا كجلو ملي أواسنين كجلتو خرا خيو مغطى دي ماهي جيغا ببرونا أكن بيجان جيبا وقال الذي آمن وآمن سنجمس يا قوم يا غسطو يا غسا لميتو يا لميتنتو برتو زمبانا يا لميتنتو برتو زمبانا أنا أفسي ملي أولي أنا أولي أنا ما جري نيجا إسنيفينها وما جري جري يا قوم يا غسا لميتو يا قوم يا غسا لميتو إني أخاف عليكم أن سنرتين صدادة مثل يوم الأحزاب عذابك توت كافرة خامد ربيتي إسن الراس دادة هلاك كتوت مدر الدبريت إسن الراس دادة جن توتو مدر الدبر هلاك توت مدر الدبريت إسن الراس دادة هيجن عذاب أك أمة إسن در الدبريت إسن الراس دادة جن مثل دأب قوم نوح عذابك قوم نوح فان إسن الراس دادة هي بكتكت خبشان رب خلقي قد ملوك ورسول ودأب كن عادة مثل دأب قوم نوح فكي هلاك قوم نوح إسن الراس دادة دأب سن هلاك عادك قوم نوح يجون سن هلاك جيجون أي مثل دأب قوم نوح فكي هلاك قوم نوح إسن الراس دادة وعاد قوم هلاك قوم عاد تدفن إسن الراس دادة وثمود خثمود بيفا والذين من بعد ورين سان بودا فا هذا بكسان إسن الراس دادة. Azaaba akka ummata durii bu'ee kana isinirraa sodaadhe jedhe. وما الله يريد ظلما للعباد وما الله ربي وانتاني يريد خفدمتاني ظلما للعباد. Dhiibbaa gabrootanii kafadhumtaani Rabbiin gabrootan isaa dhiibbaa irra godhu irratti hin fiduu, dhiibbee dhibba giddiidha. Hayyee, zulmiidhaan Rabbiin kana laaqu hin taane. وما الله يريد, Rabbiin kafadhu hin taane, ظلما, miidhaa gabroota isaa kafadhu hin taane, badii mallee isaan maletti akkanumatti kan namaa laaqu hin taane. Hayyee, niin sodaadha isinirraa hiijeen. ويا قوم, gosatoo, إني أخاف عليكم, an isinirrattiin sodaadhe, يوم التناد, guyyaa lallabbiitiin isinirra sodaadhe, azaaba guyyaa lallabbiitiin isinirra sodaadhe jeegaabu. يوم تولون, guyyaa lallabbii gariin isaanii gariin lallabu. يوم تولون, guyyaa garagaltan, مدبرين, dheefa hudduu ka garagaltan, yogguu azaaba gartan, azaaba gartan, azaaba san jalaa ka dheefa horiitan. ما لكم isiniin taane, من الله, azaaba Rabbii irraa, من عاصم, eewalaan isin eewalu jiru. Garu azaaba suniin isin irraa sodaadhe. ومن يضلل الله, nama Rabbiin jallina isaa beekee jallise, فما له من هاد, namni isa qajeelchu hin jiru barii, namni isa qajeelchu hin jiru jeen. Aboo, nama Rabbiin jallise silaa namni qajeelchu hin jiru. Waan isinii hime azaaba akhiraati. يوم تولون مدبرين, akhiraat, azaaba akhiraatiin isin irraa sodaadhe yoo amanuu baattan. ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد, azaaba guyyaa lallabbiitiin isin irra sodaadhe jechuun amma ka guyyaa qiyaamaata. يصبكم بعض الذي يعدكم ka guyyoo sun ammoo azaaba duniyaati, kan ammoo ka akhiraati la. يوم التناد, يوم ينادي, guyyaa lallabu warri jannataa warra ibiddaatti, warri ibiddaa warra jannataatti. أي يكثر فيه نداء أصحاب الجنة, lallabbii warra jannataa ka heddummaatu lallabbii warra ibiddaatti. ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار ونادى أصحاب النار أصحاب, isin irraa sodaadhe jira. يوم تولون, guyyaa garagaltan, مدبرين, dheefa hudduu ka garagaltan, azaaba dirree qiyaamaa ka jedhu gartan akkas beedaltan jeen akka harree. Duuba malaayikaan tumtee isin deebifti jeen gara azaabaa, bakkitti eewalamtan tokko hin jiru jeen. Suniin isin irraa sodaadhe, har'a amanaa jeen. ومن يضلل الله, nama Rabbiin jallina isaa beekee jallise, فما له من هاد, namni isa qajeelchu waan jiru. Okarra gasiisi, okarra olsiisi, aduurra gasiisi, karaa kan kee gasiisi, jalaa gasiisi, siqi. Si balleessa. Si balleessa. Ni fagaata, olsiisi, isan guddisin gaa fuulduraan hin dhiisi, harkaan akkanatti hin balleessin, deebisee walitti haa xiqqaatu. Hin deebisne. Hin guddisne. Hin guddisne. Hin guddisin, asluma irratti haa ta'u. Gaari. ولقد جاءكم jaamma qaallichumaa kana gorsu jiraa beeke. ولقد جاءكم jeebar, dhugaa isinit dhufe jaabar. هو من قول الرجل المؤمن jee, akkasuma jala darbadhu. ولقد جاءكم يوسف jee, هو من قول الرجل المؤمن, jecha gurbaa mu'mintichaa san imma isaanuma dubbachuu jira, Gibsi dubbachuu jira ganda isaanii. Dhugaa isinit dhufe Yuusuf, amma duraa Nabi Yuusuf isinit dhufee jire jee. من قبل, ammaa dura, Misraa kana keessatti Yuusuf ammaa dura isinitti ergamee jira, shanyuma isaaniiti jee. Yuusufis shanyuma gurbaa ka shanyuma Muusaati, ammaa dura isinit dhufee jira isin yaa warra Gibsii jee. بالبينات, tawhiidaa mu'jizaan isinitti ergame amma duraas gurbaan qooqaan sun jee, gurbaan bareedaan sun kaa jee, ka kijiballee irra keessan sun kaa jee. فما زلتم, isin waan deemne, في شك, shakkii keessatti ta'uu irraa hin deemne, مما جاءكم به, waan Yuusuf isinit dhufeen irraa shakkuu irraa hin deemne jeen. Isin gaafasis waa karaan jirtan jeen, gaafasis Yuusuf nama shakkitan jeen. حتى إذا هلك, ammattuu hogguu Yuusuf du'e, قلتم, jettan jeen, لن يبعث الله من بعده رسولا, ergama akkasaa Rabbiin waa erguun taa'u jettanii faarsuu keessa eegee inni du'e faarsitanii, aboo Yusuf mo, way Yusuf waa nama akkanaati, way Yusuf mo, way jedhanii jettanii faffaarsatan jeen, faaruu kijibaati. Akka Yusuf wilii waan dhufuu bar jettan jeen. Akka Yusuf wilii Rabbiin waan ergu ofirraa nama akkasaa gaarii waan nama gaarii nama dhabne jettanii ofirraa afaaniin dhaadhee isaa gootan jeen, ka keessaa hin qabne, garaa keessaa kan hin qabne, afaanumaan jechuu bar. كذلك يضل الله, كذلك, akkuma duruu isin jalliset, يضل الله, Rabbiin jallisa ammas, من هو مسرف, nama wasanaa bahaa ta'e, مرتاب, shakkaa kan ta'e jee. Akkasitti fassarama. Takkaa'u قلتم, ni jettan, لن يبعث الله من بعده رسولا, ergaa ulii isa boodan ergu jettan. Gaafa inni jiruus diddaniiti du'a isaa boodaas ergaa biraa walii Rabbiin ni hin argu jettanii itti kafartan jechuutti ni fassarama. Takkaa'oo faaruu kijibaa, faaruu goggoyduu afaanumaan. Awoo nama kaa eega du'e bar namni faarsa. Yoo faaruu namaa jaalatte numa du'i jaa. Duunaan si faarsan hin dubban. Awoo abaluma awwa jaan jedhe. Aga isin gaafa inni jiruu kan hin jabeessin eega inni du'e faarsitanii mi gaafattoos jeeni bar. Kana hoo gaafa inni du'e booda faarsuu yaatanii ammatti amanaa kaa jechuu isaati bar. Takkaa'uu akkas jenneen akka lama, takkaahoo gaafa inni jiruus itti amanuu dhabdaniiti, jaalachuu dhabdanii shakkitaniiti, eega inni du'eeyis wulii Rabbiin ergaa biraatuun ergu jettanii ka biraattuu kafartanii mijiini bar. Kadhaalika kilachuutu fassaari. Kadhaalika yudillu Allaahu, akkuma jara dursunuu jallisetti ka ammaa kanaas jallise jee. Man huwa musrifun, nama wasanaa bahaa tahe, murtaabun, shakkaa diin shakku kan ta'e Rabbiin jallisaa bar jee. Alladhiina yujaadiluuna fi aayaatillaahi. Isuma akkana jee gorsu jira ka. Da'waa ajaa'ibaa, da'waa dheertu godhe. Da'waa dheertu godhe gurbaan sun. Alladhiina yujaadiluuna, warreen mormu kan tahan jee. Fi aayaatillaahi, aayatoowwan Rabbii keeysatti, bighayri sulxaanin ataahum, hujjaa isaanit dhufeen malee jechu. Bighayri sulxaanin ataahum, hujjaa isaanit dhufeen malatti kan mormanii. Kabura maqtan, ji'a dallansuutti guddate, cindallaahi, Rabbi birattii fi وعند الذين آمنوا، warra amane birattuu guddate jeeni bar. Ji'a dallansuutti guddate, dubbiin kun Rabbi biratti hamaadha jeeni bar. Osoo hujjaa harkaan qabne nama hujjaa Rabbiitiin deemu tokko dura dhaabbatanii falmuun kun, dubbiin kun Rabbi biratti guddaadha jee. Dubbiin kun jabaadha jee Rabbi biratti, warra amane biratti illee. كذلك يطبع الله، كذلك da'waa jajjabduu godhu jira. كذلك, akkuma jara san jallise, يطبع الله, Rabbiin jallisa, ni gonfa. يطبع الله, Rabbiin ni gonfa. أي على كل قلب, cufa qalbii, متكبر, cufa qalbii nama iimaana irraa buunutu Rabbiin ni gonfa. جبار, zaalima kan ta'e, fedhii tiyyattiin biyya bulcha kayyuu kan ta'e jeen, akka Fir'aunaa kan. Kulli nama zaalima fedhii tiyyaan isin bulcha jedhu, akkuma warra duruu gonfetti isinis gonfagaa jeen. Rabbii isin gonfe maaliin isinin jee jeen. Gonfuun cufu akka haqan fahamne, haqa gallaaluu dadhabu, qormaata dadhabu. Amma gonfa namni qormaata oguu qoratan, qormaatuma kana fatanaa tana irraa quban qabne hin jiru, numa ta'a bara, numa kataba, quban qabu, waanuma malee waan walitti hin dhidhiyaanne fa kataba jechuudha. Qalbiin isaa akka waan cufaati. Hin fudhatu jechuudha, hin fahamu jechuudha. كذلك يطبع الله, Fir'auna akkasii bara. Hin fahamne gaa, haqa Muusaan deemuu kana fahamuu dadhabe, kan numa ta'a malee. Kara jira gaa. Ajaa'iba! Warra mana qormaataa fatanaa keessatti kara biraa bobboosan ta'e ni gonfa jechuun akkasi. كذلك يطبع الله, ربي ni gonfa, على كل قلب متكبر, كل قلب نما إيمان الرابونو، جبار, ظالم, فريفيت نما بلچو خنته هند ربي ni gonfa. Akkana jee da'waa godhe. Duuba Fir'auna deebi amma dubbi. وقال فرعون, فرعون jee, يا هامان jeen, هامان jeen, ابن لي صرحا, qallaa tokko naa jaarime, لعلي أبلغ الأسباب, karoowwaniin ol gayaa yaada. Gonfummaan akkuma gonfaa qalbii qabaachuurra, sammuu isaa gonfamuurra. Namni gonfaan itti jirtu waan hin jirre gara, waan hin fakkaanne jemme gara. Qallaa naa jaari, asii kan ilaa samii ol tuqu naa jaari. Samii tana ol baheetiin Rabbii Muusaan haasaa'u sun ulaalame yoo jiraate ni hin jiru hojii bara. Akkummaan kunuu gonfina sanirraa iba. Yaa akkas يا هامان, Haamaanoo, ابن لي صرحا, qallaa naa jaari, لعلي, ifin yaada, أبلغ الأسباب, karoowwanin gahanif yaada, أسباب السماوات, karoowwan samiinin gahanif yaada, فأطلع, olin baha, nin mul'adha, إلى إله موسى, gama Rabbii Muusaa sanin ol mul'adha. Rabbii Muusaan na ergi jedhu sun ittiin dhaqa yoo jiraate. Kunoo namalee ni hin jiru haa Rabbiiniif deemaa bara boonuma kooka qaallichi. وإني لأظنه كاذبا, ni kijibaahuu yaada namticha kanaani. Qallaa naa tolchite fi jeena tattamatti labsaa tattamaan jennee reefe sira labsii atattama dafa fooqin haa jaaramuu jedhan. Fooqina isaa feesee hedduu dachi irraa hanqasa mikka olidhu dafee haa jaaramu jedhanii, imma fooqii jaarma eegalan. Waan gimbanyaa ta'e, gimbanyaa ogummaa qabdu, faxxaanyi hunda astokkaawitti addala iddate jedhanii, akka addunyaatti ogummaa bareedduu qaban jaaruu eegalan. Hogguu ol dheereessan isaanumarra garagalee jira. Eeysaa ol deemaaf ree? Ol deemee kutuu danda'a hundi? Oguu ol dheeraate isaanumarra jiru. Achuma mulluq taate sarraatanyaan nu kuta. Akkasitti dadhaban. Yaa qawmi la'alli ablughu al-asbaaba karoowwaniin gaya. Karoowwan samiitiin gaha. Fa'axxali'a niin mul'adha. Gara Rabbii Muusaatiin ol mul'adha jee. Wa innii la'adhunnuhu kaadhibaan kijibaan yaadaahuuhi. Wakadhaalika akkuma Fir'awnatti miidhaayfame kana, zuyyina lifir'awna Fir'awnan miidhaayfame, su'u amalii hamaan dalagaa isaatti miidhaayfame jechu. Wakadhaalika akkuma fooqii ol jaaruun itti miidhaayfame kana jechu. Zuyyina lifir'awna Fir'awnatti miidhaayfame, su'u amalii hamaan dalagaa isaa cufti akkasumatti itti miidhaayfamteehu. Wasudda garagalfame, ani sabiili karaa haqaa irraa garagalfame. Wamaa kaydu fir'awna illaa fi tabaab. Malaa siyaasaan fir'awnaan taane ta bakka hin geenye malee hin taane, khasaaraa keessan malee hin taane bakka hin geessuuf. Malli inni mala baase bakka hin geehu. Gaafattoos ilmaan fixe, Muusaa ajjeesuu dadhabe. Gaafattoos bani Israa'eliin fixe jee fixuu dadhabe. Arraas mana ol jaareetiin samii ol ba'a jee ol bahuu dadhabe. Malaa siyaasaan kaafiraa tanuma bakka hin geenye. Tanuma khasaaraati illaa fi tabaabin khasaaraa. Dilli hojii ba'e sun khasaara moo khasaaraa miti? Illaa fi tabaabin khasaaraa keessan malee hin taane. Waqaala alladhii aamana inni amane jee ammas. Achuma jira bara ogguuttuma dhufa. Yaa qawmi jeen yaa gosaa lammii too ittabi'uuni na jala deemaa ahdiikum sabiila rashaad karaa qaceellootiin isin qaceelchaa koottaa na jala deemaa gurbaa kanatti haa amannuu hin ja'a ammuusaa kanatti haa amannuu hin ja'a uma jaarraas nu gurbaa. Yaa qawmi yaa gosaa lammii too innamaa haadhihi alhayaatu dunyaa je Jir innamaa haadhihi alhayaatu dunyaa jiruu jireenyi duniyaa ka isin gartan kun bar mataa'un qananii waa xiqqashoo bar je qananii xiqqashoo bar booda hin qabdu. Wa inna alaakhirata hiya daarul qaraar aakhiraan mana qubsumaati aakhiraan mana zalaalamii barii yaa gosa too yaa gosa too jeeni bar. Ajaa'iba! Akkana jee da'waa itti godhe. Innamaa haadhihil hayaatu dunyaa jiruu jireenyi duniyaa kun mataa'un qananii booda hin qabne xiqqasho. Wa innal aakhirata aakhiraan hiya daarul qaraar mana ziqii mana qubsumaati kotta aakhiraa qabadha. Man amila sayyi'atan namni shirkii dalage falaa yujzaa hin galatoonfamu illaa mithlahaa hamtuu akkasiitiin malee jedhe. Namni hamtuu dalagees hamtumaan galata galfama. Waman amila saalihan namni gaarii dalage hoo min zakarin dhiira ta'u dhalaa ta'u wahuwa mu'minun haala tawhiida qabuun fa'ulaa'ika yadkhuluuna aljannata isaan warra jannata seenu yurzaquuna fiihaa jannata keessan ni dhihanfaman bighayri hisaabin saffarrii miizaanaan maletti Qormaataa hisaabaan maletti, qorqodaan malee jechuma bara. Bighayri hisaab, qormaataan maletti, hisaabaan maletti Rabbiin razi rizqii bal'isaa fi warra amane. Koottaa amana, koottaa shirkii dhiisa, warri shirkii ibidduma gala, warri tooydaa jannata gala, lakkii adaba godhaa jee da'waatti amma danda'utti yaame. Ganaallee da'waan isaa xiqqo itti fufti. Insha Allah da'waan isaa boru ni seenti. Akkasi boru immoo da'waa isaa yogguu didan maal harkatanii, maal ma'aashanii, itti milkaa'u immoo itti khasaaran. Waan jiru boru qara'uuf teenya itti khasaaranii mulluqtan jechuu insha Allah itti deemna. Nama dhiisuu shaaf namni oguutti dubbatan waan akkasii waan nama godhu. Egaa kana malee yeroof. Yeroof ammaa kana namni tokko bar sabsabaa keessatti aadu mee dhaabbu kaawwa sitti himun jira. Namni itti himan namatti hin himini. Sabsabaa keessatti akkuma aadaa moototaattu hagguu waan takka sabsabaa irra marii dhiheessan. Mee maal jetta yogguu jedhanii nama achi gaafatan. Ol kaanii faallaa mootichaa ka dubbatu nama jira. Sabsabaa irratti. Sabsabaa irra faallaa mootichaa dubbachuudhaaf Katabateetuma si jalaa usee booda deebii irra kanna yaada kan kee yaadni kee sun nun deemsisu yaadni san deemsisaa miti yaadni kun kun deemsisaadha jeetuma keessaa gadi deebii irra kannaa deema malee hin hidhan aadumarraa mootonni hundinuu. Mana marii keessattis ammoo harka ol qabee namichi mana marii keessatti faallaa mootichaa yoo fi dubbate katabaniituma deebisiidhaan ni dhawan deebii irra kannan malee yogguusumas hin hidhan. Ammoo si jala ni deeman booda. Booda si jala deemanii yoo ati rakkoo fiddaa jedhan booda alatti ala mana keessa poolisiin sii dhufti malee achitti sabsabaa keessa sin tuqanii aadumarraa ukkana. Aaduma sun jala deemee dhiise laa. Haaduma sun jala deemeeti gartee dhiisee sagalee isaa irraa furanii dhiisee, boodarra immoo isaas ittuma ka'uuf ta'a. Hogguu inni itti ka'e immoo فوقاه الله dhufuu ta'a. Rabbiin jalaa hin baasee, hamtuu isaanii san jalaa baase Rabbiin. الله أكبر. الله سبحانه وتعالى أعلم وعلمه أكمل وأتم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Warra قرآن دلق ربي nu haa godhu. Nama دعوة godhu Rabbi nu haa godhu. دعوة godheeyse Rabbi isin haa godhu. Bahar kuteeyse isin haa godhu. دعوة godheeyse isin haa godhu. Abbaa bobaan kitaabaa isin haa godhu. Haqomti ilmii isin haa godhu. Shakeeshi maallaqaa isin haa godhu. اللهم آمين يا ربي آمين. Gurbaa bobaan kitaabaa, haqomti ilmii, hasammuun kompiitaraa, bahar kuteeysa, دعوة godheeysa Rabbi isin haa godhu. Warra دعوة jecha baara qaxxaamuru Rabbi isin haa godhu. اللهم آمين يا رب يا ربي آمين. Heewasaan dhabama, khayriin argama. Balaan dhabama, khayriin argama. Warra akka gurbaa Qibxiyyaa keessaa ka'ee دعوة godhee Rabbi isin haa godhu. Dubbii jimaa imaana jabaa akkasii Rabbi nu haa. Sodaa dhaba akkasii kaafirti mootii zaalimaa dura dhaabbatanii dubbachuu Rabbi nu haa. أفضل الجهاد كلمة عدل عند سلطان جائر عند akkasii. Irra caalaan jihaadaa kalimaa haqaa ol kaatee dubbachuu mootii zaalima ta'e biratti ji takka gurbaa saniiti bara. Aya, irra caalaa jihaadaa isa warra dalagu Rabbi si haa godhu. Anallee na haa godhu. Yaa isinillee nu haa godhu. Eewasaa biyya teenyaa dhabama Rabbi haa godhu. Biyya teenya nagaya haa godhu. Biyya diinii duniyaan guddatte yaa Rabbi nuu godhu. Darasaa bakka geessu isin haa godhu. Darasaa qomtii imaanaa Rabbi isin haa godhu. Ka arraanni sii mi'ooytu, ka jechi sii mi'aawaa Rabbi isin haa godhu. Bakkaan isin haa gahu. Qarxam isin irraa haa qabu. Karan muruu isin irraa haa qabu. Hafuura jaalattees kan geessi gaarii si haa qabu. Raasiyaa kan teessu kan deessu Rabbi si haa qabu. Milkaawe diinii duniyaa milkaawe, waan milkaa'uun toltu hunda nu haa milkaawe. اللهم آمين يا ربي آمين. Shamarroofis haa kannu, shamarroofis gurbaa raasiyaa ka isaan hin boochifne, kannilleen aarsine, kannilleen daarsine Rabbi haa kannu. آمين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هيه.